Suuraa Faatihaa jedhaniini, maqaan isii ka duraa suuraa Faatihaa jedhaniini. Suuraa kheyrii hedduu bantu, Qur'aana bantu, furtuu Qur'aanaa Rabbiiti jecha. Maqaan isii kana qofaa miti, Ummul Qur'aanis ni jedhaniin, haadha Qur'aanaa jedhaniin. Isin tuni Sab'ul Masaaniis ni jedhaniin. Aayata torban salaata keessatti raka'aa hunda keessa deddeebitu jechuudha. Kanaaf kaayyoon suuraa tanaa gabrichi Rabbii, gabrittiin Rabbii, ilmi namaa kan lafa tanarra jiru Rabbiif gabricha tahuu mirkaneessuu. Faayidaaleen aayatowwan Qur'aana suuraa Faatihaa kun tokkoffaan, افتتح الله تعالى كتابه بالبسملة. Rabbiin nu barsiisuuf jecha akka nuti maqaa isaatiin gargaarsifannee waan dalaynu hunda keessatti dalaguu barru. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سورة الفاتحة، suuraa tana suuraa Faatihaa jedhaniini, maqaan isii ka duraa suuraa Faatihaa jedhaniini. Suuraa kheyrii hedduu bantu, Qur'aana bantu, furtuu Qur'aanaa Rabbiiti jecha. Maqaan isii kana qofaa miti, Ummul Qur'aanis ni jedhaniin, haadha Qur'aanaa jedhaniin. Isin tuni Sab'ul Masaaniis ni jedhaniin. Aayata torban salaata keessatti raka'aa hunda keessa deddeebitu jechuudha. Kanaaf kaayyoon suuraa tanaa gabrichi Rabbii, gabrittiin Rabbii, ilmi namaa kan lafa tanarra jiru Rabbiif gabricha tahuu mirkaneessuu kaayyoon isii. Rabbiif Khaaliqa isa uumee, isa nyaachisee, obaasee, uffisee, aangoo irra qabu kanaaf gabricha Rabbii tahuu isaa mirkaneessuu kana of keessaa qabdi. Waan itti haajamu Rabbi irraa kajeelee kadhachuudhaa fi waan sodaaterraa tiffamuu keessatti, ta isa bira jirtu kajeeluu keessatti Rabbiif gabricha tahuu mirkaneessuudhaatu hammattee of keessaa qabdi. Hiikkaa isii hogga laallu, hiikkaan isii maal jechu? Ma'anaan isii akkuma amma dubbanne kanatti alhamdulillaahi jechuun eegalti, eega bismillaati jechuudha. Bismillaan tun aayata tokko kan suuraa Faatihaa irraa tahee jaa ulamaa fi irra hedduun jumhuuraa jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiimii kanaa wajji aayata torban jechuudha. Yoo lakkii bismillaahi irrahmaani irrahiimiin aayata tokko kan Faatihaa irraa tahee miti, aayatuma tokko kan Qur'aana irraa tahee yookaan kan suuratu namni irraa tahee ka jennu taate, bakki torbaffaan aayataa غير المغضوب عليهم ولا الضالين، aayata xumuraa kana aayata torbaffaa godha warri kas jedhu. Kanaaf walumaa galatti bismillaahi irrahmaani irrahiimiin aayata tokko ka Qur'aanaa tahuu irratti wal dhabbiin hin jiru. Aayata tokko ka Faatihaati jechuu irra hedduu ulamaa ja'a. Hangi tokko lakki isiin akkuma reefu jenne kan gartee Qur'aanaati, aayata Qur'aanaa tokko malee suuraa Faatihaa irraa miti warri jedhu numa jira jechuudha. Lamaaniifuu akkanatti ibsinaa jechuudha. Bismillaah, maqaa Rabbiitiiniin qaraatii eegala. Maqaa Rabbiitiin gargaarsifataatiin qaraatii tana eegala jechuudha. مستعينا به تعالى متبركا بذكر اسمه، maqaa isaa dubbachuudhaan barakaa barbaadaatiin, maqaa isaa dubbachuudhaan gargaarsa barbaadaatiin eegala jecha. وقد تضمنت البسملة ثلاثة من أسماء الله الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم tun maqaa Rabbii sadii gurguddaadheef keessaa qabdi. بسم الله. Maqaa Rabbii Allaha ka tahe taakka. Arrahmaan, maqaa Rabbii rahmata guddaa wal gahaa tahe qabaataa tahe saniiniin eegalaa, lama. Arrahiim, maqaa Rabbii rahmata isaa mu'mintootaaf qoodee qananiisaa ta'e guyyaa qiyaamaa yookaan rahmata isaa kan abbaa fedheef kannaa tahe saniin gargaarsifataatiin eegalaa jechuudha. Akkasii maqaa Rabbii sadii gurguddaa of keessaa qaba. Itti aansuudhaan alhamdu jenna. Faaruun isii olitti faaruun hin hafin jechuudha. Alhamdu, faaruun faaruu hundarra guddoo taate, lillaah, Rabbii fi haqa. Rabbii fi haqaa jechuudha. Rabbil caalamiin, Rabbii aalama waan nuti beeynu, ta nuti hin beeyne, ta nuti ijaan agarru, ta nuti hin agarre hunda uumee, aalama waan jedhamu uumuudhaa fi hoogganee bulchuudhaa fi akka fedhe godhuu irrattis Rabbii aalamaa ka taheefi jechuudha. Rabbiin, jechi Rabbi jedhu kun akkatti hiikkaa sadii guutuu if keessaa qaba. Tan ilmi namaa akka hiikkaa jecha lugaa Arabiititti milkaa waan takkaa irratti abbaa tahuu danda'u qofa irratti dhaabbata ilmi namaa. Rabbu haadha albayt, man rabbu haadhihi sayyaara ni jedhan. Abbaan mana kanaa eenyu? Abbaan ooyiruu tanaa, abbaan makiinaa tanaa ni jedhan. Achi bira dabruu hin danda'u ilmi namaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbi hogguu jennuun alkhaaliq jechuudha. Uumuudhaanis abbaa katti ta'e jechuudha. Alkhaaliq jenna. Almaalik jenna ammaas. Uumee gadi hin dhiifne, tasarrufa isaa mutlaqatti aangoo katti qabu jechuudha. Maalik, mootii karratti ta'e jechuudha. Rabbi jechuun kana kan of keessaa qabu. Akkuma san Rabbi jechuun almutasarrif jechuudha. Ka gara gaggalchu amrii, kaan ajjeesee, kaan dhalachiisee, kaan hiikannee, kaan dhoorkee, kaan fayyaa kannee fi kaan dhukkubsachiisee akkana. Lillaahi Rabbil caalamiin. Faaruun faaruu hundarra guddoo taate Rabbii fi Rabbii aalama hundaa ka ta'e jechuudha. Arrahmaan, Rabbii rahmata isaa guddaa qabaataa ta'e. Sifa zaataa jedhaniin. Rabbii rahmata guddaa wal gahaa tahe qabu. Arrahiim, Rabbii rahmata isaa mu'mintootaan qananiisaa ta'e, kennaa ta'e jecha sifa fi'ilii jedhaniin. Duuba maaliki yawmiddiin kunis sifuma Rabbiiti, maqaa Rabbiiti. Rabbii rahmata qabu, Rabbii rahmata isaa kennaa ta'e, akkuma san mootii guyyaa galanni galfamuu, mootii guyyaa galataa guyyaa qiyaamaa ka ta'e sanii fi haqa jechuudha. Jumlaa kabaraatu, jumlaan kabaraatu jechuudha. Akkasitti maaliki yawmiddiin jechuun sodaa if keessaa qabdi, mootii guyyaa galataa ka ta'e jecha. Ilmi namaa hundi galata galfamuuf ta'a xiqqoo guddoo dalaga irratti. Faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yarahu. Waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yarahu. Namni xiqqishoo hanga mixii diimtuu takka waan gaarii dalage arkuuf ta'a, galata itti galfamuuf ta'a. Duuba sharrii, waan hamaas ka dalage akkasuma galata galfamuu ta'a jecha. Iyyaaka na'budu, nakhussuka bilcibaadati laal. Iyyaaka, suma qofa ibaanna jechuudha. Suma qofa tokko goonee gabbarra jecha. Bal'inaa fi rakkoo keessatti. Fayyaa fi dhibee keessatti. Iyyaaka, suma qofa yaa Allah na'budu gabbarra. Wa iyyaaka, ammallee suma qofa nasta'iin, gargaarsa gargaarsifanna jecha. Gargaarsa irra barbaanna jecha. Maaliki yawmiddiiniin sodaa if keessaa qabdi. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iiniin kajeellaa if keessaa qabdi. Ihdinaa, yaa Rabbi nu qajeelchi. Qajeelloo amma ittiin si beeyne tana nu dabaluudhaan yaa Rabbi nu qajeelchi. As-siraaxa al-mustaqiim, karaa diriiraa, karaa diriiraa jaalalatee ittiin arkannu, karaa diriiraa jal'ina hin qabne kan nabiyyoonni kee irratti ergaman, karaa san nu qaceelchi yaa Rabbi, qaceelloo nuu dabali jechuudha. Siraaxa alladhiina, karaan nuti baannu karaa warra alladhiina an'amta alayhim, karaa warra ati tolatti ooltee san nu qaceelchi yaa Rabbi, karaa warra ati tola irra ooltee qananiiftee qaceelchuudhaan. Eenyu isaan san? Nabiyyoota, shuhadaa'oota, siddiiqoota, saalixoota. Namni isaan kana karaa isaan deeman deeme, wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jara saniif rafiiqa yookaahu waahela saahiba jara sanii tahuun alla waa tolee, alla waa tolee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, karaa orma sanii baanna, karaa warra ati irra qananiitee san baannaa, karaa san nu qaceelchi, qaceelloo tana nuu dabalii jechuu. Hoggayyu akka nuti isatti haajamnee isa kadhannee gabricha Rabbii tahuu, gabroottan Rahmaan tahuu mirkaneeyfannu nu barsiifte suuraan tun jechuudha. Ghayril maghduubi, ghayril maghduubi, ghayriin kun karaa baana, karaa warra dallansuun kan kee irra godhamee kan tahiniin baana jechuudha. Karaa warra dallansuun ta'e irratti hin godhaminii. Warra dallansuun Rabbii irra godhamtee jira jecha asumarraa beekna. Isaan sun eenyu? Wahumul yahuud alladhiina dallu ba'da maa calimuu, eega waa baratanii beekumsa argatanii kan jallatan. Isaan saniin baana jecha. Karaa warra dallansuun ta'e irratti hin godhaminii, karaa warra qaceeleessan. An'amta calayhim, ghayril maghduubi, karaa dallansuu warra dallansuun irratti hin godhaminii, karaa gartee warra siddiiqotaa, shuhadaa'otaa san nu qajeelchi. Warri dallansuun Rabbii irra godhamtee jiraa jechuu hogga beeyne, eenyu laata jarri sun? Yahudoota jecha. Jara Yahudaati, warra ahlal kitaab kana. Waladdoolliin, kan jal'an, karaa warra jal'ateellee kan tahin, karaa warra jal'ate, warri jal'ate mamaadhaan, sehaadhaan ka jal'ate. Isaan sun eenyu? Nasaara, ahlal kitaab irraa kan hin tahinii jenneen Rabbi kadhanna. Suuraan tun akka sahih hadiisa sahihaan dhufetti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bakka lama qoodamti. Gamni duraa kun guddina Rabbiiti. Ati gabricha Rabbii tahuudha mirkaneessaa lafa qabsiifataa jira. Gamni dhumaa kun du'aayi. Ati haajamaa tahuudha nama garsiisa. Hundaahuu Rabbiin hogguu ati salaata keessa qaraatu deebisaa irran nuu kannaa akka jiru Rasuuli nutti hime alayhi salaatu wassalaam. Suuraa tan hoggaa eega finne, waladdoolliin hogguu jenne, aamiin akka jennu. Aamiin jechuun yaa Rabbi nuu qeebali jecha. Kana nu barsiifte jecha suuraan tun. Maasha Allah. Kanaaf fiqii suuraa tana keessatti argannu illaallaa fiqiin yookaahu mafhuuma suuraa tanarraa nuti arkannu fiqiin jechu tokkoffaan fawaa'ida suuraa tanaa أو فوائد الآيات القرآنية من سورة الفاتحة جنان. فايدالين آيتوان قرآن سورة فاتحة كن تقفان، افتتح الله تعالى كتابه بالبسملة. رب نبرسيسوف ججة akka nuti maqaa isaatiin gargaarsifannee waan dalaynu hunda keessatti dalaguu barru bismillaadhaan jalqabee barnoota nuu godhe gabroottan isaa kana barsiisuudhaaf tokko kun. Lammaffaa, faayidaan min hadyi cibaadillaa الصالحين في الدعاء البدء بتمجيد الله والثناء عليه سبحانه وتعالى. لما فارت فايدان نتي أركنو دوبا gabroottan Allaha gaggaariin suuraa tana qabeenya guddaa godhanii irra jiraatan du'aa'ii hoggaa godhatan Rabbi faarsuudhaan akka jalqabnu nu barsiise. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim, Maaliki Yawmiddin, sifa Rabbiin qabuun Rabbi guddifnee Rabbi faarsinee. Achi booda haajaa teenya akka himannu nu barsiisa jecha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Sadaffaan, tahziirul muslimiina min at-taqsiiri fi talabil haqqi, haqa Rabbiin gartee gabroottaniif kaaye san hoggaa barbaannu haqa san barbaaduu irraa akka hin gabaabbanne, akka hin dogoggorre san diinniina nuuf gooti jecha. Diinniina nuuf gootee akka nuti akka jara Yahudaa yookaan warra irra dallanee san yookaan akka warra Nasaaraa kan jal'ina keessa jiraatuu san akkan taane, hoggayyuu suuraa tana ija teenya goonee nasba a'yunina akka goonu nu dammaysiti jecha. Afraffaan, دلت السورة على أن كمال الإيمان يكون بإخلاص العبادة لله تعالى. إيماني guutuu tahee kan argamu ikhlaasaan jechuudha. Ikhlaasaan Rabbiif ibaadaa qulqulleessuudhaan jechuudha. وطلب العون منه وحده دون سواه. Gargaarsa Rabbi qofarraa akka barbaannu. Gargaarsa Rabbi qofarraa akka barbaannu nu barsiisuudhaan jechuudha. Qabxii shanan kana asirraa faayidaa jabaa argannaa. Insha Allah hanga sagantaa itti aanu walitti deebinu.